Jalqaba bara 2019 irratti gumiin abbootii gadaa Oromiyaa dhimmicha ofitti fudhachuun yaalii godhaniin qaamota lamaan kophaatti erga dubbisaniin booda walgahii waliigalaa hayyoota hoogganoota jaarmiyaalee siyaasaa abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaa hirmaachisee galma aadaa Oromootti qopheessan. Nu hundi dhaqnee gabaasni yaalii araara buusuu haga yeroo saniitti godhame dhihaate. Marii ittaansee godhame keessatti namni hedduun dubbii ifatti babbaqaqsee dubbachuurra cinaa deemaa ture. Warri adda bilisummaa Oromoos ta'ee kan mootummaa dubbii ofirraa dhiibuu malee itti gaafatamummaa fudhatanii yaada furmaataa dhiyeessuurraa of qusatan. Ani harka baaseen rakkoo maddi isii adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa ta'uun hime. Carraaqqii goonee fi waadaa lamaan isaaniiyyuu seenanii hojiitti hiikuu didanis tarreesse. Dubbiin mootummaa kan laallattu ta'ee osoo jiru obbo Alamuu Simee kan waajjira paartii ODP hoogganu dhufuun sirrii akka hin taanes dallansuu nan dubbadhe. Obbo Daawud Ibsaas fakkeessuu dhiisee waraana galchuu yoo barbaade akka galchuu waltajjii kanarratti akka itti himamuu yaadan dhiyeesse. Walgahii sanarratti mariin bal'aan godhame. Waaree booda ani dhimmaaf iddoo biraan deeme. Addi bilisummaa Oromoo fi mootummaan waliigaluun lolli dhaabbatee waraana bilisummaa Oromoo akka galchaniif itti gaafatamummaa gumii abbootii gadaatti kennan. Filannoo waltajjii sanarratti godhameenis koree nama 71 of keessaa qabu filatan. Anaa fi Baqqalaa Garbaatis yaalii san dura godhaa turrerraa ka'uun nu filatan. Abbaan gadaa Bayyanaa Sanbatoo manatti dhufee akkan filamee fi akkan hirmaadhu na gaafate. Ani didus abbootii gadaa biroo waliin waan natti wawwaataniif nan fudhe. Koreen sun dhaabbatee guyyoota muraasa keessatti wal geenye. Hojiin duraa mootummaa fi adda bilisummaa Oromoo bakka bu'oota sadii akka ramadatan gochuun ture kan eegalle. Marii hamma tokko booda ramadatan. Sirna hojii keenya ittiin raawwannu baasuu irratti marii bal'aa goonee qopheessine. Dhimmoota qabatamaa waraana galchuuf barbaachisu irratti mari'achuu yoo eegallu paartilee lamaan irraa rincicuutu mul'ataa ture. Wanti waarii irratti walii gallee borumtaa diigamee nu eega. Gaaf tokko garee mootummaa keessaa namni tokko muummicha ministeeraa yoo dubbifne malee wanti kun waan milkaa'uu akka ittiin fakkaanne nutti hime. Muummicha ministeeraa dubbisuuf beellama gaafannaan har'a booru jechuun lafarra harkisan. Eegnee hifannaan abbootii gadaa waliin masaraa mootummaa dhaqnee dallaa jalatti jigfanne. Guyyaa guutuu aduu keessa oollee nama nu dubbisuu dhabne. Galgala Jeneraal Biraanuu Juulaa fi Dammallaash Gabra Mikaa'el dhufanii beellama nuuf qabanii dubbiis akka furan waadaa galanii akka gallu nu godhan. Kan mootummaa karaa qabsiifanne yoo jennu bakka bu'oonni adda bilisummaa Oromoo koreen nu waliin akka hojjetaniif ramadaman biyyaa bahan. Gaaf tokko galgala obbo Dhugaasaa Bakakkoo fi Dheengee Huseen mana koo dhufanii zoonii kibbaa dhaqanii waraana achi jiru mari'achiisanii tasgabbeessuu akka fedhan naaf himan. Kanaaf ammoo mootummaan karaa akka dabarsuu fi haala akka mijeessuuf akka itti himu na gaafatan. Anis nan himeef. Isaan garuu achumaan Keeniyaa seenan. Addi bilisummaa Oromoo bakka bu'oota biroo ramade. Haalli gama lamaanii shakkii keessa nu galchus nurraa hin hafiin jechuun hojii keenya itti fufne. Yaada bakka bu'oota mootummaa fi adda bilisummaa Oromoo dhaggeeffannee muuxannoo biyyoota biroos qorannee qabxiilee lolli akka dhaabbatuu fi waraanni bilisummaa Oromoo akka galuu dandeessisan jennee yaanne qopheessine. Qabxiilee kanas hogganoota gama lamaaniitti erga erginee fudhatanii booda waliigaltee kana labsuuf Ambootti yaa'iin guddaan geggeeffame. Qabxiileen ijoon koreen labse sunis inni jalqabaa lola dhaabuudha. Guyyaa labsiin koree teeknikaa itti dubbifamerraa eegalee lolli gama lachuu akka dhaabbatu. Yeroo kana keessatti gama lachuurraayyuu tarkaanfiiwwan gara lolaatti geessan kamirraayyuu akka of qusatan. Yeroo kana keessatti deeggartootaa fi miseensota adda bilisummaa Oromoo hidhuun akka dhaabbatu. Ololli miidiyaa murtii lola dhaabuu kana jeequ kamiyyuu akka dhaabbatu. Gamni lamaan komii walirraa yoo qabaatan ibsa ejjennoo fi haasaa miidiyaa gochuu dhiisuudhaan komii isaanii koree teeknikaaf akka dhiyeeffatan. Koreen sochii qaamni lamaanuu taasisan sirriitti hordofee qaamni gochaawwan labsii lola dhaabuu diiguu raawwatee argame karaa miidiyaaleetiin uummataaf ifa godha. Kana keessatti uummanni keenya gartuu kamiifiyyuu osoo hin loogin qaama tarkaanfii labsii kana diigu fudhatuu malu hordofee eeruu akka kennu. Inni lammaffaan waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisee waraanni bilisummaa Oromoo kabajaa isaaf malu argatee simannaa ho'aadhaan akka galu ni taasifama. Gaafa labsiin kun labsamerraa eegalee guyyoota itti aanan 20 keessatti hojiin waraana bilisummaa Oromoo galchuu guutummaan guutuutti xumurama. Kunis
guyyoonni kurnan dura qophiin barbaachisaan kan itti godhamu yoo ta'u, hojiileen koreelee simannaa ijaaruu, ibsa barbaachisu kennuu fi kaampii waraana bilisummaa Oromoo qopheessuu ni hojjetama. Guyyoota kurnan itti aananitti waraanni bilisummaa Oromoo walitti qabamee erga simatameen booda mooraa isaaniif qopheeffametti tartiibaan akka galan ni taasifama. Guyyaa waraanni bilisummaa Oromoo simatamutti sochiin isaa akka hin danqamneef guyyoota 3 raayyaan ittisa biyyaa daandii banuudhaan gala waraana bilisummaa Oromoo saffisiisuu keessatti shoora isaa akka taphatu ni taasifama. Hojiin waraana bilisummaa Oromoo galchuu sadarkaan kan raawwatamu yoo ta'u, bifa armaan gadiitiin raawwatama. Dursa magaalota aanaalee itti dhiyoo jiranitti walitti qabamu. Itti aansee godinoota murtaa'aa irratti sirni simannaa ni godhamaaf. Waraanni bilisummaa Oromoo gara mooraa isaaf qophaa'eetti kabajaan kan galfamu ta'a. Simannaa kana rakkoo fi danqaa hin barbaachifne irraa hambisuuf koreen haala mijeessituu sadarkaa hundatti ni ijaarama. Baajanni barbaachisaanis koree kanaaf ni ramadama. Simannaa kanarratti abbootiin gadaa, hogganoonni mootummaa sadarkaan jiran, qondaalonni adda bilisummaa Oromoo fi waraanaa gamalachuurraa ni argamu. Erga waraanni bilisummaa Oromoo mooraatti galee booda humni beekamtii mootummaan ala hidhatee socho'u kamiyyuu Oromoo fi Oromiyaa keessatti fudhatama hin qabaatu. Sochii humnoota akkasii mootummaa fi uummanni waliin ta'uun nagaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti gamtaan ni hojjetu. Akkuma waraanni bilisummaa Oromoo kaampiitti galeen raayyaan ittisa biyyaas uummata keessaa ba'ee kaampii isaatti akka deebi'u ni taasifama. Haala qabiinsa kaampii keessaa ilaalchisuun murtiin armaan gadii darbee ture. Qubsumni waraana bilisummaa Oromoo iddoo wallollitti godhamaa ture irraa ni fageeffama. Waraanni bilisummaa Oromoo kaampii qophaa'eef keessa yeroo ji'a 2 hin caalle qofaaf kan turu ta'a. Hanga kaampii keessa turanitti leenjiin barbaachisaan ogeeyyota seeraa fi qaamolee nageenyaatiin kennamee fi hojiin ijaarsaa ni hojjetama. Koreen teeknikaa kun haala qabinsaa fi kunuunsa isaanii si'aa'inaan kan hordofu ta'a. Humna nageenyaatti makamuu ilaalchisee koreen murtii armaan gadii dabarse. Madaallii fi leenjiin barbaachisaan sirnaan erga kennamee fi booda miseensonni waraana bilisummaa Oromoo fedhii dhuunfaa isaanii bu'uura godhachuun fedhu gara humna nageenyaatti makamuu, kanneen miseensa paartii siyaasaa hawwanitti miseensa ta'uu fi yeroo barbaadan uummatatti makamuun hojii dhuunfaa irratti bobbahanii hojjetanii jiraachuuf mirga guutuu qabu. Kanneen hojii dhuunfaa irratti bobbahaniif mootummaan deeggarsa barbaachisaa taasisa. Dhiifama ilaalchise miseensonni waraana bilisummaa Oromoo yeroo waraana keessa turanitti badii akka garee fi dhuunfaatti raawwataniif dhiifamni ni godhamaaf. Badii duraan raawwatuu malan kamiifuu seeraan itti hin gaafataman, hin adabamanis. Qabxiilee waltajjii Amboo kana anatu dubbise. Miseensa koree teeknikaa kan ta'an hayyuun Oromoo Hayilee Gabree waltajjii irratti bahuudhaan araara kanaaf yoo barbaachise ana qalaatii falana taasisaa araaramaa jechuun booyanii dubbatan. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqees jilbeeffatanii wawwaatan. Dhuma yaa'ii kana irratti abbootiin gadaa korma qalanii hooggantoota gama lamaanii tiruu nyaachisanii kakachiisan. Uummannis gammachuun jajjabeessee adda galle. Adeemsaa fi tattaaffiin araara kana akka hin milkoofne godhuu garuu hin dhaabbanne. Erga Amboo irraa deebinees qaamni lachuu sababa adda addaa kaayuun yaalii danquu godhaa turan. Warri mootummaa dirree waraanaatti lola cimsuu dabalatee tumsa koreen teeknikaa irraa barbaadu lafarraa harkisuun abdii kutachiisuuf yaalan. Tumsi mootummaa kun akka saffisu gochuudhaaf obbo Lammaa dubbisuuf beellamni nuuf qabamus waajjira isaanii yoo dhaqnu hin jiranii jedhamne. Gama adda bilisummaa Oromootiinis waraanni akka galuuf fedha qabaachuu ibsanis gochaan garuu faallaa deemaa turan. Gama marsaalee hawaasaan duula hojii koree busheessuu banuu dabalatee gama waraanaatti namoota erganii galuu akka didan itti dhaamaa turan. Akka walii galteetti obbo Daawud Ibsaa waraanni akka galuuf ajaja dabarsuu qabu ture. Ajaja kana dabarsuu diduudhaan yeroo dheeraaf erga lafarra harkisanii booda wawwaannaa meeqaan boodarra xalayaanuuf barreessan. Xalayaan sunis Jaalmarroo Dirribaa kan ajajaa zoonii lixaa ta'ee fi Jaalgollicha Dheengee ajajaa zoonii kibbaatiif akka kenninuuf kan qophaa'e ture. Gama mootummaanis ajajaan humna waraanaa Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juulaa waraanni isaanii bakka barbaachisu cufatti koree teeknikaatiif deeggarsa barbaachisu mara akka taasisu xalayaanuuf barreessan. Gamni lachuu waan koreen irraa barbaadu dhiibbaa meeqaan guutanis fedhiin araaraaf qaban baay'ee gad bu'aa akka ta'e ifa ture. Afaaniin yoo dubbatan waliigalteen waraanaa hojiitti hiikamuu kan barbaadan fakkeessaa dudduubaan garuu fashalsuuf shira xaxaa turan.
Fakkeenyaaf hooggansi adda bilisummaa Oromoo ifatti waraanni akka galu xalayaan ajajus duubaan garuu icciitiidhaan ajajootatti namoota erguun xalayaan kan barreeffame dhiibbaadhaan akka ta'ee fi waraanni galuu akka didu itti dhaamaa turuu qondaalotuma olaanoo isaanii keessaa dhaga'aa turre. Gama mootummaanis gochaa fi jechaan gufachiisuuf yaalaa turan. Akkuma koreen gara godinaalee socho'een gaaffii fi deebii Jeneraal Biraanuu Juulaa kennan kan waraana bilisummaa Oromoo balaaleffatu gara miidiyaatiin facaasan. Kun ammoo uummanni waliigalteen waan diigame akka se'uu fi waraanni shakkii dabalataa keessa akka galu taasise. Jeneraal Biraanuu maaliif ibsa akkasii akka kenne yoo gaafannu haasaan sun kan ji'oota dura kenne akka ta'e nutti hime. Kunis gabaasni miidiyaan ba'e sun shira itti yaadamee geggeeffamaa jiru akka ta'e hubanne. Koreen garuu akkasiin abdii hin kunne. Haga dhumaatti ijibbaata gahuuf murteessinee hojii itti fufne. Godinaalee fi aanaalee waraanni akka jiru adda bilisummaa Oromoo irraa nuuf himame irratti hundaa'uudhaan namoonni dhaqan ramadaman. Haaluma kanaan jila gama lixa Oromiyaa deemuu Baqqalaa Garbaa fi Abbaa Gadaa Bayyanaa Sanbatoo akka qindeessaniif ramadaman. Gama kibbaa ammoo obbo Hayilee Gabree, Sheek Hajii Ibraahim Tufaa fi anatu ramadame. Gaafa imala keenyaaf guyyaan tokko hafu qondaalonni mootummaa gara zoonii kibbaa deemuun akka hin barbaachifne nuuf himan. Sababni dhiyeessanis waraanni bilisummaa Oromoo gama Gujii fi Booranaa jiru bulchitoota godinaan waliigalee galuuf dubbiin xumurameera kan jedhu ture. Dhimma kana adda bilisummaa Oromoo gaafannaan dhugaa akka hin taane dhageenye. Maddeen godinoota san jiran irraa odeeffannaanis kanuma mirkaneeffanne. Kanaafu akka mootummaan jedhu gara bulchiinsa godinaan galuuf yoo tole jedhanis arginee jajjabeessuuf yoo sun dhugaa ta'uu baates dirqama gumiin abbootii gadaa nutti kenne bahuuf gara kibbaa deemuuf murteessine. Mootummaan wantoota koree kanaaf barbaachisan mara guutuuf waadaa galus gaafa guyyaan ga'u bakkaa dhabne. Kan biraa haafuuti geejjibu mallee hin qopheessine. Jila koree kana aanaalee ramadameen ga'uuf konkolaattota 25 gaafannus konkolaataa moofaa 3 qofa nuuf dhiyeessan. Yaanni isaanii karuma kamiinuu yaalii araaraa koree kanaa gufachiisuu akka ta'e daran ifa ta'e. Abbootiin gadaa hedduu gaddan. Hamilee isaanii eeguu fi morka qondaalota mootummaatiin maallaqa abbootii qabeenyaa irraa fuudhuun konkolaattota kireessinee koreen guyyuma qabametti bakka ramadametti akka bobba'u goone. Akkuma koreeleen bakkoota itti ramadaman gahaniin rakkoon mudachuu eegale. Qaamonni duraan tole jedhan duubaan shira xaxaa akka turan qabatamaan mul'ate. Gama miidiyaa hawaasaanis duulli waraanni akka hin galle jedhu ni xiixe. Waraanni irra jireessi waamicha gama miidiyaan godhame fudhate bakka qophaa'e yoo dhaquu yaalu dhukaasni itti banamuu jalqabe. Abbootiin gadaa ramadamanis butamuu fi doorsifamuu eegalan. Gama mootummaanis waadaan galame ni cabe. Bulchitoonni aanaa fi godinaa tumsa irraa eegamu gochuu didan. Gara lixaatiinis waraanni waamicha kabajee galees simannaa fi kunuunsa barbaachisuu dhowwaman. Nyaataa fi bakka bultiituu dhiyeessuu didan. Bakka tokko tokkotti waraana nagaan meeshaa isaa abbootii gadaatti kenne humnaan fuudhuuf poolisii fi loltoota qabatanii dhaqan. Haalli kun miseensota koree hedduu rifachiise. Waraana galuuf murteesses shakkii keessa galchee of duuba deebise. Akkasiinuu miseensonni koree cichanii doorsisaa fi reebicha obsanii waraana hamma dhufe kunuunsuu yaalan. Kibba gara ani dhaqettis rakkootu ture. Dura godina Gujii magaalaa Bulee Horaa akkuma geenyeen miseensota koree waraana godina Gujii keessa socho'uu akka galchaniif ramadame bulchiinsa achiitiin wal barsiifne. Waliigalteen ture waraana kan simatee galmeesse meeshaa irraa fuudhee galchuu koree gumiin ijaare ture. Bulchitoonni godina Gujii garuu waraana godina keenya jiru nutu galchaa kanas waraana waliin mari'annee waliigalleerraa jedhan. Koreen Finfinneerraa dhufe yoo hirmaachuu barbaade nu jalatti hoogganamuu qabaa jedhan. Nuti koree walabaa akka taanee fi caasaa bulchiinsaa jala galuu akka hin barbaanne falmine. Walii galuu dadhabnaan abboota gadaa Gujii fidan. Isaanis akkuma bulchiinsi godinaa nutti hime waraanni achi jiru karaa bulchiinsa godinaatiin galuuf qophii ta'uu mirkaneessan. Akka yaada araaraattis abbootiin gadaa Gujii koree Finfinnee dhufe waliin qindaa'uudhaan waraana galchuuf waadaa galan. Gaafa nuti Booranaa deebinutti waraana walitti qabanii akka nu eegannuuf himan. Tole jennee dabarree magaalaa guddoo godina Booranaa Yaaballoo dhaqne. Achittis shira caalutu shiramee nu eege. Abbootii gadaa fi jaarsota biyyaa nuti dubbisuuf waammanne warri bulchiinsaa karaa irraa maksanii maqaa walgahiin jaataneessanii akka nu hin agarre danqan. Waywaannaa dheeraa booda guyyaa lammataa yoo argannu ammoo gumiin abbootii gadaa Oromiyaa abbootii gadaa Booranaa mufachiiseera. Kanaafuu murtii isaanii hin fudhannu isin waliinis
hin hojjennu jedhan. Gumiin maal akka itti balleesse yoo gaafannu walgayii abbootiin gadaa waraana akka galchaniif irratti murtaa'e san irratti hin affeeramne ni tuffatamne jechuun komatan. Nuti akkasin hin affeeramne hin beeknu, isin affeeruu dhabuun sirrii miti, komii keessan nutis itti himna, isinis akka sirna gadaatti jara gaafadha. Waraana kana galchine nagaya buusuun Booranaa fi Oromiyaafis faayidaa qaba. Kanaafuu kan komii gara fuulduraatti fitna amma waliif tumsinee waraana kana haa galchinu jenne itti wawwaanne. Isaan garuu waraana kana nutu ijaare, nutu waggoota 27 itti dhiige, itti deegee asiin ga'e, waan nu jenne hin didanii nutu galchaa isin deemaa nuun jedhan. Ejjennoo isaanii akka jijjiiraniif hedduun itti wawwaadhe. Naannoon sun yeroo dheeraaf lola mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo akkasumas walitti bu'iinsa sabootaan miidhamaa turuun yaadachiise. Kana boodas gaaga'ama biraa hanqisuuf waraana san akka ofirraa galchan gaafadhe. Waraanni sun nyaapha nurraa tiksaa waan jedhaniif yaaddoon isaanii san yoo ta'e waraanni bilisummaa Oromoo achi jiru naannawa sanii deemuun dirqama akka hin taanee fi mootummaan araarame humna nageenyaa godinichaatti dabalamee uummata tajaajiluu akka danda'u itti himuun amansiisuu yaale. Yaada kana dhageenyaan abbootiin gadaa kun danda'amnaan waan gaariidha jedhan. Kana gidduutti namni tokko marii itti jirru keessaa ka'ee bilbilaan dubbatee nutti deebi'e. Yaadni ani dhiyeesse fudhatama akka hin qabne labse. Abbootiin gadaa rifatanii lafa laalan. Namichis waltajjiin dhumeeraa jedhee nu bittinneesse. Mariin achumatti dhumus abbootiin gadaa nutti qalanii meedhicha nutti hidhanii nu eebbisanii deeman. Gama biraatiin gaafuma yaaballoo geenyu xalayaa obbo Daawud irraa jaalgollicha dheengeetiif fuunee dhaqne gara nama dhaabni ramadeetiin ergine deebii eeggachaa turre. Guyyoota 2 booda haaldureewwan hedduu tarreessuudhaan kunneen guutaman malee hin galluu jedhe. Haaldureewwan inni tarreesse sun Finfinneettis ka'anii irratti haasa'amuu ibsuun ejjennoo isaanii jijjiiranii akka galan amansiisuuf dhaamsa itti ergine deebii eeggachuutti seenne. Osoo deebii san eeggachaa jirru wanti ajaa'ibaa biroos nu qunname. Namni tokko natti dhufe waraanni akka galu yoo barbaaddan qarshii miliyoona 5 kaffaluu akkan qabu natti hime. Maaliif jennaan warri akka waraanni hin galle barbaadu miliyoona 4 kaffaluuf waadaa galaniiru, ati san yoo caalchiftee kaffaltanii galchinaa naan jedhe. Anis lakkii koreen akkaataa walii galtee mootummaa fi adda bilisummaa Oromootiin waraana galuu barbaadu nagayaan galchuuf malee maallaqaan sossobuuf hin dhufneen jedheen. Namni sunis ati dubbiin siif hin galle erga hin kaffallee yeroo kee hin qisaasessinii galii jechuun na gorsee deeme. Namni haasaasan dhaggeeffataa ture booda akkanaaf himetti Jawaarfaan waraana galchuuf mootummoota biyya alaa irraa maallaqa guddaa argataniiru oduun jettu deddeemaa turte. Deebii jaarsota jaalgollichatti ergine eegaa osoo jirru magaalatti gadhiifnee akka deemnuuf dhiibbaan nurratti godhamu cime. Warri hoteela nuti qabanne namoota biraatiif akka kireessaniif nuti akka gallakkifnu nutti wawwaatan. Nuti garuu dinnee halkan tokko itti dabalanne. Halkan san dubartiin ajajjuu waraana bilisummaa Oromoo akka taate of ibsite bilbiluun yaaballoo gadhiisee deemuu yoon baadhe akka na ajjeesan dhaadatte. Anis nagaya sabaa fi biyyaatiif malee garee kamuu dirqisiisuuf karoora akkan hin qabneen himee fi yoo waraanni bilisummaa Oromoo galuu hin barbaanne filannoo keessanii afaan wal darbuun barbaachisaa miti. Na doorsisuu yaalaa yoo jiraatte garuu gaafan biyyatti galu du'a ofirratti murteessuu kiyya beekii jedhee dheekkamsaan itti dubbadhe bilbila itti cufe. Barii isaa hogganoonni bulchiinsa godinichaa nama nutti erguun magaalaa sanii akka nu baasan ajajni gubbaa akka itti dhufe nuu himanii akka deemnu nu kadhatan. Ajajni sunus eenyu faarraa akka dhufe ragaa waliin nutti agarsiisan. Ergamni keenya akka galma hin geenyeef shirri qindaa'aan geggeeffamaa akka jiru hubanne barii isaa kaanee deemne. Bulee horaa yoo geenyu koreen hojii akka dhorkamee fi waraana homaa akka galchuu hin dandeenye hubanne. Bulchiinsi dubbii waraana bilisummaa Oromoo godina keenya jiruun waliif gallee galchuuf xumurree jirraa jechuun yoo gadda barru nuuf himan jijjiiruun yakka waraanni bilisummaa Oromoo hojjete jedhan nuuf tarreessuutti seenan. Namoota waraanni bilisummaa Oromoo miidhe jedhan fiduun nu fuulduratti akka booyanii gangalatan taasisan. Jilli obbo Hayilee Gabreen durfamu kan gara shaakkisoo deemes bifuma kanaan hojii akka dhorkame dhageenye. Waraanni akka hin galleef godinoota lamaanittuu shirri akka hojjetame ifa. Nutis kana barree galaaf gara Finfinneetti qajeelle. Keenyaan wal bira qabamee yoo ilaalamu jilli koree teeknikaa kan gara lixaa deeme milkaa'aa ture. Waraana 100 galchuu danda'aniiru. Garuu ammoo isaanis rakkoo hedduuf saaxilaman. Miseensota butamantu ture. Kan doorsifaman hedduudha.
Waraana galee qabatanii meeshaa fuudhanis mootummaatti kennanii gara Finfinnee yoo ka'an warri mootummaa geejjibaa fi nyaataan gargaaruuf fedhii hin qaban ture. Baqqalaa Garbaa fi Abbaa Gadaa Bayyanaa Sanbatoo namarraa liqeeffachaa bakka hanqates itti kadhachaa geejjibaa fi nyaata danda'anii fidanii xollay geessanii mootummaatti kennan. Garee waraana bilisummaa Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaatii dhufe Jaal Abdii Raggaasaa miseensa koree hojii raawwachiiftuu adda bilisummaa Oromoo waliin Amboo mooraa leenjii poolisii Sanqallee dhaqnee daawwanne. Nyaata dhoowwatanii waan turaniif sangoota binnee biddeena uummata Amboo irraa fuunee nyaachifne. Warri mootummaa waraanni kun akka galu fedhii akka hin qabne gochaa hedduun nuuf mirkaneessan. Akkasiinuu osoo abdii hin kutiin waraana haga hafe amansiifne jaarsotii biyyaatiin gorfannee akka galchinuuf yeroon ji'a tokko akka nuuf dabalamu gaafannee nu didan. Inumaatu lola bal'aa itti labsan. Akkuma waraana galchineen gabaasa raawwii qopheessinee qondaalota mootummaa ajajoota raayyaa ittisa biyyaa fi hogganoota adda bilisummaa Oromoo waamnee dhiyeessine. Rakkoolee mudatanii fi milkii arganne ibsuun lakkoofsa loltuu fi meeshaa waraanaa galchines gabaasne. Waraanni galuu didee sababii dideef maal akka ta'es itti himne. Sababoonni sunis qaamonni lamaan waadaa galan diiguu, olola marsaa hawaasaa fi hanqina yerooti. Waraana hafe amansiifnee galchuuf ji'a tokko akka nuuf kennan gaafannee didamuus ibsine. Kanaafuu waraana hafe galchuuf mootummaa fi addi bilisummaa Oromoo karaa biraa akka barbaadan eeruun hojiin keenya akka xumurame beeksifne. Garuu mootummaanis ta'e addi bilisummaa Oromoon fala osoo hin argin jeequmsi hammaataa deeme. Shimallis Abdiisaa pirezidaantii ta'e akkuma muudameen koree fi hogganoota adda bilisummaa Oromoo waajjira isaatti walgayiin waame. Obbo Shimallis rakkoo gara waraana bilisummaa Oromoo bosonatti hafeetiin uumamaa jiru erga ibsee booda gama adda bilisummaa Oromootii Obbo Daawud Ibsaa waraana gumii abbootii gadaatti kennuu yaadachiisuun ammatti waraanni dhaaba isaaniitiin hoogganamuu akka hin jirre ibsan. Yaaduma kanarratti hundaa'uun addi bilisummaa Oromoo waraana bosonatti hafeef akka hin gaafatamne kan ibsu xalayaa qophaa'ee bakka bu'oonni adda bilisummaa Oromoo mootummaa Oromiyaa fi raayyaa ittisa biyyaa mallatteessan. Nuti warri koree bakka buunes ni mirkaneessine. Waraana bosonatti hafeef yaamichi dhumaa godhamee fi sanbooda mootummaan uummata waliin seera haa kabachiisuu jedhame. Nutis dhimma waraana galchuu asumatti goolabne. Yeroo hedduu namoonni waraana hiikachiisanii jechuudhaan nu komatu. Komiin kun kan hin waakkadhus kan hin gaabbus miti. Wal waraansa Oromoo jidduutti dhufaa jiru hanqisuuf waan danda'een osoon tattaafachuu baadheen gaabba ture. Biyya keenya keessa qabsoon hidhannoo raawwatee siyaasa nagaatti ce'uun barbaachisaa ta'uu cimseen amanaa ture. Adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu araarri bu'uun ce'umsaaf dhimma murteessaa hundaa olii akka ta'e Abiyyi gara aangoo osoo hin dhufin kan wawwaachaa turedha. Kanaaf ammoo sababan qaba ture. Kan dura humna hidhatee qabsootti jiru tokko mootummaan haaraa aangoo qabu araarsee waraana bosonaa baasee hawaasaa fi sirna mootummaatti hirmaachisuu danda'uun ce'umsi gara dimokiraasiitti godhamu akka milkaa'uuf shoora guddaa taphata. Waraanni itti fufuun siyaasa lolaa babal'isee murna sirna abbaa irree ijaaruu barbaaduuf carraa bana. Humni dhiibamee bosona galee lola dhaabee araaramee bifa amansiisaa ta'een bulchiinsaa fi uummatatti makame jechuun siyaasni lolaa dhaabbatee siyaasni lammummaa lafa qabataa jechuudha. Kun ammoo dirree siyaasaa bal'isee warreen sirna abbaa irree haaraa ijaaruuf hawwii qaban hongeessa. Kan lammataa seenaa diinummaa adda bilisummaa Oromoo fi OPDO gidduu jirurraa ka'uun humnoonni lamaan kun araaramuun siyaasa lolaa keessaa bahuu baannaan qoqqoodamiinsi Oromoo itti fufuun carraa aangoo cimsannee saba keenya gadadoo keessaa baafnee biyya ammoo gara misoomaa fi dimokiraasiitti ceesisuuf qabnu ni fashalsaa jedhee waan hin sodaadheefi. Kanarraa ka'uun akkuma aangoon Oromoo harka akka seenuuf deemtu hubadheerraa kaasee hogganni OPDO fi adda bilisummaa Oromoo sanfisaan haasaa jalqabanii araara gidduu isaaniitti buusanii biyya ceesisuuf akka waliin hojjetan wawwaachaan ture. Hamman abdii kutadhee gara siyaasaa mormituu seenutti gaafniin qondaalota mootummaas ta'e adda bilisummaa Oromoo carraan arge maraan itti wawwaatinii fi hin dheekkamiin hin turre. Booda of duuba yeroon deebi'ee xiinxaluu gama lachuu keessaa murni hammi tokko durumaanuu araara buusuuf fedhii akka hin qabne wantoota akeekan hedduutu ture.
Fakkeenyaaf qondaalonni mootummaa gariin maaliif dhimma adda bilisummaa Oromoo kana faana akkanatti rakkattaa? Waraanni adda bilisummaa Oromoo bosona turuun nuuf gaariidha. Wayyaanee nuu jiraachuu adda bilisummaa Oromoo fayyadamtee Oromoo gadi qabdee waggoota 27f aangoorra turte. Silaa Oromoon finciluu aadaa godhatee nuttis kan finciluu hin dhabamu. Kanaafuu maqaa adda bilisummaa Oromoo itti maxxansinee cafaqnee bulchinaa jechaa turan. Gaafas akkas kan yaadaniif waraanni bilisummaa Oromoo akkuma bara wayyaanee qancaree qarqara biyyaa aanaalee muraasatti daangeffamee jiraata jedhaniiti. Haalota keessoo Oromoo jabina mootummaa haaraa haalota biyya alaa keessaafuu addunyaa jijjiiramaa deemuu hubachuu dhabuurraa yaadni sun dhufe. Xiinxalli dogoggoraa sun carraa humni riphee Oromiyaa keessatti dagaaguuf qabu tuffachuu fide. Erga Oromii aangoorraa bu'ee murni Oromoo qabatee booda riphee lolaan Oromiyaa keessatti dagaaguuf deeggarsa hin argatu jedhanii tilmaaman. Ilaalcha akkanaatu dhimma silaa marii gabaabaa fi baasii xiqqaan fixuuf danda'amu gama wal waraansaa Oromiyaa fi Itoophiyaa raasuu danda'uutti akka guddatu godhe. Gama adda bilisummaa Oromoonis hoggansi ammi tokko durumaa araarri hin danda'amu jedhanii jala muranii ejjennoo qabatanii turan. Kanarraa ka'uun gaafuma Eertiraarraa galan waraana hamma tokko gara Tigraayin galchuun mootummaatti yoo kennan waraana kaan ammoo gara Sudaaniin lixa Oromiyaa galchan. Finfinneedhaa mootummaa waliin waa'ee nagaa fi ce'umsaa dubbachaa waraana bosonatti ergan ammoo cimsaa akka turan dhawaataan ifa ta'e. Tooftaa hoggansa adda bilisummaa Oromoo kana osoo isaan Eertiraa hin ba'iin dhaga'us mootummaa waliin wal amantaan uumamuu yoo danda'e waraana bosonatti hambisan ni galchuu jedheen abdachaa ture. Afaaniin nagaa waliin dubbachaa duubaan shira walitti yaaduun hoggansa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa boodarra jalalachuu kasaarse. Hoggansi adda bilisummaa Oromoo akka adda baqaqu taasise. Waraanni bilisummaa Oromoo hoggansa adda bilisummaa Oromoo jalaa of baasee kophaatti akka ijaaramu godhe. Diinummaa fi waltuffiin adda bilisummaa Oromoo fi OPDO gidduu ture furamuu dhabuun ce'umsa aarsaa guddaan arganne gufachiisuu keessatti shoora guddaa taphate. Warri OPDO ammoo adda bilisummaa Oromoo dhaaba of tuulaa garuu waggoota 50 afaaniin malee qabatamaan bu'aa hin buusin jedhee qeeqa. Addi bilisummaa Oromoo dhaaba ganamaa abbaa sabboonummaa fi akka mankuusaa hayyootaatti of ilaaluun aangoon naaf maltii jedha. OPDO'n ammoo qabsoo adda bilisummaa Oromoo biraa baqatee biyyatti hafnee kan asiin gahee Oromiyaa kan ijaaree fi muuxannoo bulchiinsaa kan qabu nuhi kanaafuu aangoo qabatee biyya ceesisuu kan danda'us nu qofaa jedhu. Waljibbii fi waltuffiin kun barbaachisummaa wal danda'anii aangoo qooddatanii waliif tumsuun biyya ceesisuu akka danda'amu jara lamaanuu jalaa haguuge. Hariiroo OPDO fi adda bilisummaa Oromoo gara araaraa akka hin deemne wanti danqe kan biroo atakaaroo murnoota adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo bara 2001 irraa eegalee murnootatti caccabaa ture. Gaafa jijjiiramni bara 2018 sun dhufu gara murna shaniitiin biyyatti galan. Murnoonni kunniin akkuma biyyatti galaniin gadoo kaleessa walirraa qaban haaloo ba'uuf socho'an. Murni hammi tokko mootummaatti galee isaan duubaan murna biraa miidhuu tooftaa godhate. Kan mootummaatti hin maxxaniin ammoo murnoota madaqansan laalee mootummaa balfee diineffate. Warri mootummaatti goree araarri adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaan hoogganamuuf mootummaa gidduutti yaalame akka hin milkoofne shira diigumsaa guddaa xaxan. Gameeyyiin sabni kabajuu fi qabsoo kanaaf shoora guddaa taphatan osoo hin hafin jibba walirraa qabaniin summii hamaa facaasaa turan. Waljibbaa fi hinaaffaa hooggantootaa kan durattuu adda bilisummaa Oromoo laamshessee murna hedduutti caccabsiisan qabatanii biyya galuun OPDO'tti saaxiluun tuffii fi jibba jarri adda bilisummaa Oromoo irraa qabdu daran hammeesse. Walumaa galatti rakkoon adda bilisummaa Oromoo fi OPDO karaa nagaatiin saffisaan furamuu baannaan sabaa fi biyya kanaaf balaa hamaa akka fiduu malu yeroo hedduu barruulee dhedheeraa barreessaan ture. Gara miidiyaattis dubbachuu bira dabree hooggantootattis wawwaachaan ture. Hariiroo hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa waliin dhuunfaan qabuuf fayyadamees walitti dhiyeessuuf hedduun yaale. Boodas koree teeknikaa keessatti sududaan hirmaachuun ifannaa malee haga dhumaatti tattaafadheen ture. Dhumarratti gaaddisa hooggansaa Oromoo ijaaruun qaroon siyaasaa Oromoo ejjennoo waloo qabatanii injifannoo sabni argate akka tiksanii fi dirqama biyya ceesisuus akka bahan carraaqe. Garuu bololli jibbi shakkiinii fi muuxannoo dhabuun hooggantootaa yaaliin godhame sun akka hin milkoofne danqe. Akkuma sodaannes Oromiyaa jeequmsa hamaa keessa galche. Carraa Itoophiyaan gara sirna siyaasaa dimokiraatawaa kan misoomaa fi tasgabbii mirkaneessuuf ijaaruuf qabdus qisaase. Nu warra waraanni nu gahaa nagaa nuuf wayyaa jedhemoo
kanneen lakki lolaan malee siyaasni hin hojjetamu, aangoonis hin argamu yookiin hin tikfamu jedhetu sirrii ture laata? Ragaan isaa ifanatti fakkaata. Waan hundaafuu balaa wal waraansi Oromoo gidduutti fiduu malu sodaachuun san hambisuuf beekumsa, dhageettii fi yeroo kiyya osoo hin qusatiin yaaliin godheef hedduun itti boona. Osoon balaa as deemu argaa callisee laalee silaa har'a gaabbiin quban of nyaadha ture.